عليكم ورحمة الله وبركاته خبجمتوتا في أردفتوتا لا موها موبايلات في لا كم جرتن نجيا في جاي سن جنة خبجمتوتا كينيا الراس أكما برامي أكاتا اتقرتيت من آدي سلكي كينيا أبليكيشني إيموس دبلتي واتساب بيس أبليكيشني كينيا دادار تيرون تي نما وجي بالبلو ساته أكسم اللي يرون قرتينا منو بالبلو ساته إرد فيتين ودرارو akkasumatti illee yeroo nuti aappii tokko garteetiniin itti fayyadamuudhaaf banannee irra dhufeetiniin nu duraaruu karaa ittiin ofirraa ittisnu viidiyoo amma dura darbe keessatti illee isteeppii tokko isin barsiisee turuun keenya ni yaadatama. Ammoo akkaataa itti garteetiniin karaa biraatiin karaa itti aadii gartee silkii keenya irratti yeroo nuti bilbilluu haa taatu yeroo namni nu bilbilallee haa taatu moobaayila keenya aappiilee garaagaraa irra dhufaniitiin nu duraaran akkatti ofirraa ittisuu dandeenyu karaa dhumaa jechuudha. karaa dhumaa kan baay'ee barbaachisaadhaa fi faayidaa guddaa isiniif qabu isiniif qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Akkasuma gaa'isii warreen chaanala keenyaaf aarii taatan kabajamtoota keenya sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Warreen miseensa keenya taatan ammoo sheer laayik gochuudhaan laayik gootanii sheer gootanii firootaaf maatii keessan biraan nuuf gahaa dhaamsa keenya. Hayyee gara barnoota keenyaatti isin ceesisaa aappiilee baay'eetu jira jechuudha silkii keenya gubbaadha. Isa deemnaa karaa seetingii keenyaatti gallaa. karaa seetingii keenyaatti gallaa jechuudha. Kanaaf seetingii silkii keessan gubbaa namayyuu silkiin garaagara waan taateef warreen silkiin keessanirra baakgiraawundii gubbaa jirtu baakgiraawundii gubbaa seetingii dhiitanii seetingii kanarra gadhuu hiitan jechuudha. Seetingii kanarra yeroo gadhuu irra gaddeemtanii akkanatti irra yeroo deemtan seetingii kanarra as bakka kana jirti jechuudha. As dhufnee bakka piriveesii iyyuu kana gallaa jechuudha. Piriveesii bakka iyyuu kanarra yeroo gallu irra gadhoofnee silkii keenya akkanatti jechuudha. Eessa dhufnaa laalaa sirriitti laalaa waan kana asii gadiin permission managerittu jira, microphone assist jira, advertise when keyboard assist bakka jettu jira, Samsung privacy customization service send diagnostic data bakka jettutu jira jechuudha. Kan hundarra gad deemtanii maal gootanii as keessa jechuudha. Auto fail service from Google, activity control, ads, usage and diagnostics bakka jettu kana jira jechuudha as keessa. Kanaaf bakka kana maal goona ads bakka jettu kanarratti xuuyna jechuudha. Asirratti kilik goona. Bakka aadii kanarratti yeroo kilik goonu maaltu jira irra gad deemtan jechuudha asirratti. Asitti waa sadeen kanaatu jira jechuudha. Asitti waa sadiitu jira jechuudha. Tokko ad privacy jaa, inni kaan ammoo reset advertising ad jaa, inni sadaffaan ammoo delete advertising ID jaa jechuudha. Wantoota sadeen kanaa jira jechuudha asirratti. Wantoota sadeen kanaatu jira. Wantoota sadeen kanarraa hamtuina ad privacy hajau kanarratti kilik goona jechuudha. Ad privacy hajau kanarratti cuqaafnaa jechuudha. Yeroo kana maal goona jechuudha. Asirrattis waan sadiitu nu dhufa jechuudha. Ad privacy kana yeroo goonu wantoota sadii arganna. Ad topics, application suggested ad jira. Ad measurement jira jechuudha. Akkana jechuun wantoonni kun ad topic hajau kuni ad topic hajau kuni silkii kan keetti irratti gosoota aappii dhufan filachuudha. Ad topic kana deebinee on yoo goone san keessatti silkii kan keessatti googiliidhaan karaa googiliitiin seentee sanillee yeroo bijee barumsa biraa keessatti isiniif dhiyaadha. Qabadhee isiniif dhiyaadha. Achirratti gosoota aadiidhaa asirratti dhufan yoo baay'ina yoo gartee aadii faayinaansii yoo barbaadde, eerpoortii yoo feete, tiraafikingii yoo feete, kana hunda yoo barbaadde jechuudha. Aadii sun yookiin tikeetii yookiin eerlaayinii tikeetii illee yoo barbaadde aadii sun akkasitti irra godhachuu dandeessa jechuudha. Inni kun ad toppikiidha. Inni lammaffaan kun app suggested aadiitiif jira jechuudha. App suggested aadiin kun maali? Aappii garteetiniin aadii silkii irratti dhufu jechuudha. Aadii silkii keenya irratti dhufu kana jechuudha. Silkiin keenya akkuma gartee nuti silkii bananneen aadiilee garaagaraa nutti fiduu dandeessi jechuudha. Kanaafuu ad toppikiin keenyas akkuma jirutti oofii haa ta'u, ad meejiramentiin ammoo hangam takka aadiin kun silkii kan irratti fayyadamtu kaja'u as mallattoo kanaan nutti agarsiisa jechuudha. Akkanatti nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf arranta maal goona bakka kana dhufnee ad suggested app kajuu kanarratti kilik goona jechuudha. Yookiin asirratti kilik goone maal goona laala allow app suggested ads kajuu kana yoo allow goone maal goona kana yoo nifi on goone maaltu dhufa jechuudha. Aadiin suni silkii keenya irratti dhufa jechuudha. Of goone jechuudha isa kanaas.
Aappi suggested ads kanarratti kilik goone yeroo seennu akkanatti nuuf fida gallaala. As jala kanarratti ilaala. Maal jaa barreeffamni kuni apps you use can determine what you like. Aappiin ati fayyadamtu san aadii gartee gosa ati feetu san gartee akka inni irratti sii fidu feetaahi yookiin santu murteessaa jechuu isaati jechuudha. Maaliif aappii ati fayyadamtuutu gosoota aadiidhaa san murteessa. Yoo nifi imoo fayyadamtee gosoota aadii imoodhaan wajjin wal simatan sii fidaa yookaan immoo tiiktookiin yoo aappii feesbuukiitiin akkasuma jechuudha. And then suggest ads on other apps. Akkasumas aappii biraa irratti illee bifuma saniin sii fida jechuudha. Kanaafuu yoo garteen tiniin bakka kana ilaala mallattoo kana oongoone bifa nurti irra dhufaa jira jechuudha. Kanaaf ammaan silkii kiyya irratti maalii asirratti of godheetiin jira ofirraa natti hin dhuftu jechuudha. Aadii yoon aappii fedhe fayyadame natti hin dhuftu jechuudha hangaan bakka kana oon godhu. Hordoftoota keenya wanniin isa yaadachiisu warreen bakka kana bantan aappii suggested ads kajuu kana yeroo bantan bakka kanatti maal godhuu qabdanii silkiin keessan ofii fi oon ta'uu isaa check godhaa. Yoo silkiin keessan allow aappii suggested adsiin kun oon irra jiraate of godhaa kiyyamma of ta'eeti jira. Yoonii fi oon ta'e mallattoon gamana seeqxe kuni gamana achi deebitee jechuudha. Karaan xiyyaadhaan godhu jiru kanatti akkasitti achi deebitii jechuudha. Isin galee miti. Kanaaf isa kana check godhuu qabdanii hin isiniin jaa jechuudha. Kanaafuu bakka kana topic illee akkuma jirutti of gootanii asillee aappii suggested ads ka jiru kanallee oon gootanii warri jirtan of akka gootaniin isin gorsaa jechuudha. Kanaaf kana gootanii jennaan bilbilaan nama wajji haasoftan aappiilee garaagaraa fayyadamtan takkaawwa buufattan dhufee isin hin jeequu jechuudha. Inshallah irraa fayyadamaa hiriyoota keessaniif illee share godhaan isinin jaa hanga viidiyoo biraatiin walitti dhufnutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.